Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Jaalal Dhugaa, nagaa fi fayyaan bakkuma jirtanitti isin haa ga'u isiniin jedha. Maarree har'aa dubartiin tokko si jaalachuusii akkamitti beektaa? Keessumattuu yeroo baay'ee dubartiin uumama icitii ofii dhoksuudhaan beekamu, jaalala hin mul'iftu. Osoo si jaalattellee afaan baastee an si jaaladhe hin jettu. Haala isii irraa hubattaa yaada jedhu baay'ee jira. Maarree dubartoonni akka jedhamu kanaa miti, yeroo baay'ee jaalala isaanii haalotaa fi amaloota isaanii irraa arguun ni danda'ama. Dubartiin si jaalatu tokko si dhageeffatti, waan ati jetteen akka gaariitti si hubatti. Dubartiin si jaalatu tokko si tajaajilti. Akka baay'ee si jaalatu si mul'isuuf waan dandeettu hundaan si tajaajilti. Akka armee ofiitti, akka armee keetitti siif yaaddi, si tajaajilti. Si dhageeffatti, si hubatti. Yaada kee si hubatti. Waan ati jettu, fedhii kee si dhageeffatti. Kabajaa wajjin si tajaajilti. Si tajaajiluu qofa osoo hin taane, dubartiin si jaalatu tokko kabajaa wajjin tajaajila si kennitu, waan ittiin si gargaartu, waan ittiin si deeggartu akka gaarii kabajaa wajjin yeroo hundaa dursa siif laatti. Dubartiin si jaalatu tokko akka ati beekuu dandeettuuni dursa siif laatti. Waan gootu keessatti jalqaba sii kenniti. Fakkeenyaaf, taa'anii buna dhugaa yoo jiraatan, jalqaba buna sii kenniti. Dursa si tajaajilti. Sitti dhiyaatti, sitti maxaqxi, sitti kaloofti. Dubartiin si jaalatu tokko sirraa fagaachuu hin feetu. Akkaataa itti si gammachiiftu, akkaataa itti ati itti gammaddu, gammachuu keetiif dursa laatti. Dubartiin si jaalatu tokko akka ati itti gadditu, akka ati itti rifattu, akka ati itti mufattu hin barbaaddu. Karuma kamiinuu gammachuu kee si gammachiisuuf, fedhii kee si eeguuf deemti. Osoo ati haga feetetti jijjiiramtellee si dhiiftee sirraa hin fagaattu. Dubartiin jaalala dhugaa sii qabdu, dubartiin dhugumaan si feetu, osoo ati haga feetetti jijjiiramtee, osoo ati haga feete isii aarsitee si dhiiftee hin deemtu. Sirriitti sitti dhiyaatti. Siif obsiti. Dubartiin si jaalatu tokko osoo ati akka feetetti jijjiiramtee siif obsiti. Amala kee gadhee, amala kee badaa hundaa siif obsiti. Si tolerate gooti. Yookaan ammoo siif hubatti. Siif eegdi. Dubartiin si jaalatu tokko, dubartiin fedhii kee qabdu tokko akka ati itti beekuu dandeettuun yeroo rakkina keetii hanga dhumaatti si wajjin cichitee si wajjin teetti. Yeroo rakkina keetii hanga dhumaatti si wajjin turte, si dhiiftee deemuuf hin fagaattu, hin jarjartu. Gatii siif kennuu fi uf hin qusattu, uf hin qabdu. Gatii baay'ee guddiftee sii kenniti. Dubartiin si jaalatu. Dubartiin si jaalatu tokko icitii ofiitii fi oobjuu isii ka egerii wajjin jiraachuuf isin qabdan si wajjin qoodatti. Waan si dhoksitu hin qabdu. Sagantaa isii ka fuulduraa hunda baaftee siif himti. Dubartiin si jaalatu tokko. Yeroo ati naannoo ishiitti argamtu waan qabdutti gammaddee, waan xiqqoo ati gooteefitti baay'ee gammaddi. Gammachuu fi sirraa hin dhooffattu. Dubartiin si jaalattu maatii ofii wajjin wal si barsiifti. Akka ati maatii ishii wajjin wal argitu gooti. Ati jiruu isii keessa jiraachuu keetiif si galateeffatti. Walumaa galatti gammachuu laphee isii keessa jiru siif himti. Yeroo ati loltuun daftee boossi. Yookaan ammoo akka ati loltuun hin barbaaddu. Akka ati loltuun si sodaatte jechuudha. Daftee imimmaan ofii roobsiti. Waan xiqqoo wayii tokko irratti yaada kee argachuuf baay'ee dhimmamti. Akka atini xiyyeeffannoo kennituuf, akka ati isii jaalattu, akka ati isii bira dhaabbattu feeti. Dubartiin si jaalattu hammachuun kee mana keessatti gammachuu isiiti. Ati isii hammachuun, mana keessatti ofitti dhiyeessuun, ofitti kaleessuun ishiif mana keessatti gammachuu addaa kennaafi. Haga feete alatti cimtuullee osoo taate mana keessatti siif bulti. Dubartiin dhugumaan si jaalattu tokko sin rakkiftu mana keessatti. Walumaa galatti dubartiin si jaalattu tokko haala fi amala ati qabdu wajjin si fudhatti. Maarree hordoftoota tokko, dhiironni dubartii isin jaalattu beekuu fi amaloota kanarratti agarraan intalli sun, dubartiin sun 100% akka si jaalattuu fi jaalala kee qabdu beekuun sin rakkisu ammaa jechuudha. Maarree hordoftoota koo, viidiyoon kun isinitti tolaan like gochuu hin dagatina. Hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti yeroo gaarii.